Kun kana jedhee hin beeku, nama cadhiseetiin ilaala, mataa lafa kaayee jechuudha. Waa dubbadhee hin beeku jechuudha. Garuu amma booda ammoo kabazaa yoo baay'ate dammillee maal ta'aa jetti Oromoon, bakka baay'atee jira jechuudha kana booda. Kana booda baay'atee jira. Kana booda baay'atee jira, akka malee baay'ate sanuu. Baay'achuu keessaayyuu akka malee baay'ate. Kana booda anatu gabbayee haasa'a. Maal rakkoo qabaa bifti? Lubbuun kun bayaa jirti. Indoon biyya biyya xurii qeensaa sirraa kaasuu hin dandeenye keessa taa'ee maal sodaadha? Ka biyya keessa jiruyyuu lubbuun isaa bayaa jirti miti kunoo rasaasatti qabaniitiin osoo waan barbaadan godhan iyyuu dubbataa jiraa miti. Taadaa maaltu maaltu na sodaachisa? Biyya kana keessa taa'ee. Wanni na sodaachisu hin jiru jechuudha. Intana fasaa ofirraa bifti. Akkas hamma dandeettanii sagalee ta'aa fi hamma dandeessaniin ammoo dharaaf dhugaa adda baafachuudhaaf yaada. Dharaa dhugaa adda baafachuudhaaf mokkora. Kamtu dhara, kamtu dhugaa? Kamtu badaadha, kamtu gaariidha? Waan akkasanillee adda baafachuudhaaf dhiphadha yeroo baay'ee. Tultulloonni warroonni warra harka isinii achi dhaabbatu jala deemtan. Warra harka isinii achi dhaabbatu jala buqqee nama jala qabachuudhaaf hin rakkatinaa yeroo hunda. Fiiddaniituma buqqee gaaddisuma namaa jala taa'uuf buqqee mana jala nama jala qabachuudhaaf hin rakkatinaa. Uf danda'a. Yeroo tokko tokko uf danda'a, uf danda'uu waan gaariidha. Tultullaa taataniitumaan akkanumaan dhugaa jette dhugaa bakkuma hunda dhugaa barreessuudhaaf hin rakkatinaa. Akkamitti isin nama lamaa dhugaa kennite? Isiniif haa laaffisu hundaafuyyuu. Ammaaf nageerra turaa. Haga raggaxamtanii ni geettanii. Hajaa qaba waan ta'eef. Isinii haa laaffisu. Uummata keenya rabbiin haa birmatuuf. Mootummaanis isaan quban qabu. Kunis isaan quban qabu. Rabbiin isaanii haa birmatu. Yoo rabbi birmateef malee. My babe, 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 babe dhufteerti akka. Akkam jirtu? Jaartii too qaalii tan ganama. Mee cufi sagalee isaa qabu boos. Cufaa sirba kanaan biru bakka. Bakka isii agarraan. Bakka sirba cufna jirra. Sirba Cufa sirba Bakka kanaan isii dura. agarraan. Cufa cufa sirba sirba cufa. Abbaan faatee dhufani. Abbaan faatee, salaamu alaikum. Aboo cufi nurraan feenu. Jirta anchi Maal anas. jirtanii hoo? Feemesii godhee guyyama tokko doolaara naa ergitooti. Doolaara meeqa feeta? Ittuma yaadee irra si waraabee si feemesiisee namni akkamitti misama namaan binne mee misama. Maal akka? Jazbaa birrii sitti guyyaa meeqa nyaattu? Yoom? Bittee fiirta. Meeqa feeta jedhii gaafa rakkoo hin qabu qoshaan tan tokko eessa jira? Meeqa feeta? Meeqa gaafa dha? Mee mee doolaara fayyadamta moo maal Mee fayyadamta? mee birrii masrii eeqabe akkam jirti ilaalla. Waan akkana akkana kana nu gaafatu nu gaafa nan. Wanni guyyaa toltii ho'i doolaara. Doolaara 200 wanatti agarsiifte harka sirraa kaase. Bate kama. Tala saantimii guuraa horti akka warra. Akka kadhatti. Rahmata irraa rahmata naa dabali. Meeqa beektaa amma? Eh, Meeqa? Birrii Itoophiyaa 1000. Wallahi hin sof. Addee tagaabal. Tanyaan de. Dhugaa rabbi birrii Itoophiyaa 1000. Wallahi hin softa. Tak maal jechuudha? Hai. Deessi maalni birrii Itoophiyaa 1000? Deessiyaa. Wallahi hin softa birri. Asilaan birriin akkana dhagaatun hin jirtu iyyuu ta'a Itoophiyaa birrii kuma taate. Hayi hin jirtu iyyuu maal inni? Gizee waan akkana akkana kana barbaadde jette gara kiyya dawwalaa. Nama suufi galu. Waan keessattuu mallaqaa kana fa'aa gara kan koo dawwalaa waa waa yaadina ishii. Mallaqan jaalattaa? Akka mallaqan jaalattaa jechuun afaan maaliiti? Jechuun sirri jaalattaa mallaqa malee dandeettee hin jiraattu. Yoo barbaaddanis hin jedhee baraniin. Akka ati mallaqa hin qabne fuuluma kee irraa beekan maalla. Birrii hin qabdu atam. Torbaan kan. Akkaawuntii kan kee ergi yoo amma Itoophiyaa 100,000 irratti hin galchini isaan birrii hin qabu. Mee wallahi. Suusii duubee nyaachaa jirti. Ati akkaawuntii ergiiti Itoophiyaa 100,000 yoo irratti hin galchini isa dhugaa keeti amma mallaqa hin qabu. Oi, abdiin akkamitti fuula akkana bareedu kanaan birrii hin qabu jedha. Wallaahi hin qabda. Serious. Isiin hin qabdi birrii. Namni akkana hin jiru warra namni birrii hin qabne hin beeysa wallaahi. Kan Haadha ta'e si eegaa jirra. filtera rogaattuu lafarra ta'e haa. Sila qoy Itoophiyaa dhuftannee si eegaa jirra. Waayiroo mataa gaggalabatame atillee amma mataa gaggalabatamta jenne akkanuma shamarran ta'anii ta'an jala deemi guyyaa tokko gaggalabatamtee asirraa asirraa asirra. Maa Tartiiban. maa na galabaxarre? Hin Maal balleessa? warra galabatanii Oromoon warri bultii namaa akka itti bulan namaa murteessu sun rakkataa hin jiru asirraa. Maaltu rakkise maa fuudhe rakkoo maal qabareen shamarran Oromoo afur fuudhuun sadi fuudhuun maal rakkoo maalii qaba? Ayaa taate bakka. Yaa? Taate bakka jedhaa. Maa naafatu ligalleerra? Naa gartee deemta. Naa gartee deemta goota. Qalbii nagaati. Itoophiyaa kootu wal agarree deemta. Itoophiyaa kootu wal agarree deemta. Nageenya kiyyaaf hin ta'aadha tiyyaan nageenya kooti gaarii miti. Itoophiyaan safety kiyyaaf gaarii miti. Itoophiyaan bara Finfinnee biraan tarti Finfinnee keessaan bahin malee rakkoo miti. Abiy akkamiin Finfinnee keessaan baane sa'a qaba, hoolaa qaba, re'ee qaba, harree qaba akkamitti Finfinnee keessaan baane Finfinnee keessa akka bu'ee Finfinnee keessa akka hafu yoo ta'e maal godhu Itoophiyaa dhufaan. Maal yoo baadiyyaa hoola biree qabaatte bakka hin duuta dhugaa rabbii hin duuta gaddeemna. Nuu kan sangoota hunda qabnu diinota maal jiraataa jira. Amma abdiin dhugaa rabbii yoo dubbanne qotiyyoo 10 ol qabaa. Maal Makiina- jaalani waa diyaasbooraa ta'e Abiy sammuun Sangoota 10 ol baadiyyaatti ol si'aa jira. Jedhe Finfinnee keessa rakkatee torbaan tokko taa'ee ol deebi'a. Ammallee diyaasbooraa mallaqa wannoo Eenyu? qaba. Jechuun diyaasbooraa warri Ameerikaadhaaf Kanaadaarraa galu. Takka haadha baate fakkaatti ganna mana nyaata mandiida qabdu takka. Welcome. Ati suuraa eenyu profile kaa'atte irraa kaastee kiyya qoy. Dhaga'i. Maal jechuu barbaada? Jaalannaa yoo wajjin jiraanne. Laa. Dhaga'i maal jechuu barbaade dubbiin Diyaaspooraan amma gisee Ameerikaa fi Kanaadaa irraa gale irra caalaa qabeenyi isaa mallaqni isaa Ameerikaa fi Kanaadaa jira waan ta'eef Finfinnee keessa bashannanee ol deebi'a Finfinnee keessaan bahu. An re'een bitadhe hoolaan bitadhe sangaa fi harreen bitadhe wannoo jirti attab godhaaniin. Maa isaan warri achi alaa lukaatti maal goota bakka asumatti mana keessa nama hojjefataa itti deebita. Achi booda Kanaadaa deemta achi booda nin dhufaa kanas diyaaspooraa dhugaa ta'an akka akkasuma. Maal jedhee Kanaaf Wallaahi. sargiidhaaf haala mijeessi. Sargiidhaaf haala mijeessi. Maalidha maali qopheessi? Sargiidhaaf haala mijeessi siin jedha. Sarkii iskaalaat hoteelitti ilaal sponsor jira abbaa qabeenya bar nama kana sooressa biyya kanaa kanan beektu ati. Amma hoteeluma biyya kanaa gurguddaa itti aruuza godhatan hin beektan. Beektu. Rabbi. Biyya kana namni hoogganu ana akka Oromootti. Kunoo Akka Oromootti namni biyya tana hoogganu ana hunda keessan ka hoogganu ana. Wanti amaan hubaatte. Miskiina wallahi waan areeda kanaan sirrii ergaa fi inshallah boruuf kaan keessa laale. Abdii waan deengadda siin jedhe akkam goote siloo? Itti jira kaalafi. Bar ergee jira. Bar Itti jira itti jira itti jira jechaan jedhin baallaa rabbii jedhiiti dhimma hadaruuriiti wallahi. Wallahi gaaf bar dhufnaan dhufnaan ol baasnaan seenti godha laal iskaan ni dhufaa achi booda dalagamuu qofa. Ati jarjarin malee kuu jedhanii barakka sila. Jirti bara hajaadhaan jirti. Namni sun Abshiriyaa. namni sun laa dhufu asaa taa'u. Gara iskaallaayiti yaadu. Maal godha achi? Jecha haga deemu asaa taa'u. Wallahi. Namni si nama nu oofisa. Sunan maa nama Mana irraa kan fadhaa inshallah. Jechuun hoo dabbaree caafi qaba baadiyyaan nama dabbarte. Baadiyyaan dabbarteeti miti. Ani laali gizee ati waan san seeraan daddaftee naa xumurte gabaallee sii baasisiisa asirratti. Maarree anuu sanii fi bari ina ina harkifamaa jira laali xiqqoma obsi obsi. اصبر bakka shoyya اصبر اصبر. Waan san seeraan xumurte taanaan laali hin jiraa miti. Dallaala Atillee atillee jala kanaan deddeemi kaaba atillee hin dhaabatte. Habibi jalaan jalaan deddeemin maal inni hayi maal gootee jalaan deddeema inshallah rafu jirta bar. Jechuun hin jiraa mire adabu. Hin callisin mee shoshoshe yala shoshoshe. Bar homaa sochoos osoo wanni tokko isteepiin takka eegalte ee sirriidha. Isteepiin takka iyyuu hin eegalle waan Isteepiin eegaluu namni sochii wayii godhuu qaba. Sochii qaamaan jiraa mi xiqqoo qaamni nama umalee namni dalagaa ittiin seenu hin beektami. Warri Itoophiyaa kun akkuma godhe godhe si shakkaluuf rakkata by the way akkuma godhe godhanii nama shakkaluuf rakkatan. Waan dhugama dhugaa rabbi ati yoo sochii qaamaan qabaanne ol kaatee gattaa nuti jibbisiisa. Ati waan biraa dhiisi maal jechuudha. Soo sochaa'iti maal jetteetu marrata soo kana geettu. Ana faatee ispoortii illee eegalte maasha Allah argeera kalee istoorii muma argee ibsa. Kama duraa poostii godhaa jira ammaaf. Sila qoy wanna san adiida kaafteetiin akka paaste moo uumaa qabda wanna ennu tapha guddoo san. Irratti baasaa jirra. Adiida kaasee. Boolee. Boolee boolee keessaa dhiibanii isin baasan. Burraayyuudhaaf alam ganaa ta'etteetiin Oromoon boolee yaa boolee jettee sirbiti. Miskiin wallaahi Oromoo. Madda wallaahi billaahi ittiin himu rabbi kakadhe. Hai min ana difratino arabaakki mana kiyya jala teetteetiin asii abdi assalaamu alaikum min ana difratino wallaahi ittiin himu siyyadaallee qabu ittillee himu. Hai mana kiyya keessa mana kiyya jala abdi assalaamu alaikum. Mana As bahi ka dhiira bodhala na gaafate gamana bahi mana isii irraa bahi kootu asin na gaafadhu. Badde haadha faatee natti bareedde akkam taanu? Si dhugaanuma akkana bareedday. Akka akka naadii wattartaame. Akkuma haa koftaniif akkuma boo'attaniif. Dhiirri si koomintootuun akkuma haa koftaniif akkuma bololtanii jirtanii. Wallaahi isinatti fakkaataa hin jirtu. Sila haadha faatee tama duraa sani moota biraate. Sila maqaa wal fakkaataa. Yaani jijjiiramte akka bada. Sila ta'e haadha sila isima sanii miti meelaa isimaa. Bartanumaa irratti waraabaa ture ta'a. Tanaa miti aboo. Tana wallahi. Haadha faatee yoo intini deemtee mi asii faa bira. Ati taakuu digatta sanii mi? Muka nyaata abdii. Mooraan ta'e jala kanaaf ol waraabdi. Wallaahi las. Madaraka qabattee. Ooya har. Harmi guddaan sun dheeran jiran se'am. Asii turraa kan natti kan. Gaaf tokko Saalim keessaa dhugaana. Na jibbisiisee aanan dhugu. Akka itti jala taa'ee. Isii bakka takka jiraami. Takkoonnoodha. Sila manni kun filtara moo mana dhugaatti kana biratu. Manni illee kaayiroo. Eba. Iban. Kaate mana keessa. Jira maali? Namtitti ammaa badee argaa tokko jira. Astu waan mutarte. Si dhugaanuu manallee filtara bareecha akkuma ilma namaa. Ay, kasaan ibsaan argaa. Nama garra tura akka uummata miskiina. Sila qooyi manni illee filtara muuma akkana bareeda rabbi jedhi mee achi garagalchi. Soo dhufee achi keessa jiraadhe dhimma tokko si waliin. Namni illee filtara moo jedhe abdi. Maal jetta? Ni haasa'e bara, wallaahi mucaan kun ni haasofti. Dhugumaa bar.